Aliif baa jaanii alif kan jiru akkatti barreeffamee jiru bifa kanaan barreeffamee jira. Barnoota darsii tokkoffaa Alqaa'idatul Nuraaliyyaa Markaza Daarul Ulamaarraa haga xumuraatti nu wajji turaan afeerraa keenya isiniin jenna. Namni Alqaa'idatul Nuraaliyyaa dura hundeesse eenyu? Jechi Alqaa'idatul Nuraaliyyaa jedhu mata dureen isaa maal jechuudha? Akkasuma ammallee darsii tokkoffaa yeroo qoraan Ad-Darsul Awwal Huruuful Hijaa'il Mufrada jennee qaraan hiikaan isaa hoo Afaan Oromootiin maali? Kana hundaa turtii haga xumuraatti nu wajji goonaan waa hedduu irraa barattan jenneet abdanna. Hordoftoota keenya Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Baga gama YouTube Barii TV Islaamaa dhuftan isiniin jenna. Barnoonni keenya guyyaa arraan tanaa Alqaa'idaa akkuma mata duree irratti isinii ibsaa turre sanii erga akkana jennee booda barnoota keenya kana hanga xumuraatti nu wajji turuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Jechi Alqaa'idatu Nuraaniyyaa jedhu maali? Abbaan Alqaa'idatu Nuraaniyyaa hundeesse? Namni kitaaba kana hundeesse Sheekh Nuur Muhammad Haqqaanii nama jedhamutu bara 1856 akka faranjiitti hundeessanii lafa nuu kaan. Jennee Ad-darsul awwal huruuful hijaa'il mufrada je'eetuma irra dabruu malee waan inni ta'e hin hubanne. Tokko lammaffaa immoo fakkeenyaaf yeroo harfii mufradaa huruufa hijaa mufradaa kana yeroo qaraa'isan aliif baa jaanii silaa mata dureen isaa kuni alif kan jiru akkatti barreeffamee jiru bifa kanaan barreeffamee jira. Mee waliin laallaa inshaallah haga xumuraatti na wajji turaan isiniin ja'a. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Eegaltii maqaa Rabbiitiin eegalla. Maqaa Rabbiitiin eegalla. Ad-darsul awwal. Barnoonni jalqabaa huruuf jechuun qubeewwan. Huruuful hijaa'il mufradaa jechuu jiru kuni afaan Oromootiin hiika adda addaa qaba hundisaa. Asii haga darsii 16 gootti hiika adda addaa qaba. Xuruuful hijaa'il mufrada. Xuruuf jechuun qubeewwan afaan Arabaa asii gaditti argatan kun jechuudha. Hijaa'i jechuun ni dubbatamti harfiin kun al mufradaa jechuun kopha kophaatti dubbifamti jechuudha. Dubbachiistuun as hin jirru. Arra kan nuti dubbannu dubbifamaadha walumaa galattuu. Dubbifamaadha dubbifna malee dubbachiistuu gara fuulduratti itti dhufna. Huruuful qubeewwan al-hijaa'i ay nuxqi dubbatamtuu taatee al-mufrada kopha kophaatti ka dubbifamtu tokko tokkooni jechuudha. Mee tokkoffaa irratti alif alif jenna baa baa taa taa thaa thaa jiim jiim haa haa khaa khaa daal daal zaal zaal xaraful lisaan kun amma fiixa kee arrabaa lamaan ilkee jidduu gaffiddeet zaal jetta raa zaa kun ammoo min xarafi sanaayil al-uli as-sufla Kunoo gama jalaa kana arraba ilkee tee jala qaqqabdee zaa jetta. Ifiin harfii safiiraati akka nama gartee kana fakkiin siisa akka kanniisaati z jechuudha. Zaa ka jalqabaa sun immoo fiixa kee arrabaa lamaan jidduu fiixa kee arrabaa ilkee lamaan jidduu gaffiddee zaal jetta. Kun immoo zaa jetta jechuudha. Siin siin shiin shiin soode soode boode boode boo boo vaa vaa ayn ayn ghayn ghayn faa faa qoof Qaaf jetta qa kaaf asitti kunis ka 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 jalqabaa kuni qa qaaf erga jennee booda kaaf kaaf laam. Laam. Waan barnoota keenya dhaggeeffattaniif, paartii lammaffaa Alqaa'idatu Nuraniyyaa inshaallah bareechine isiniif darsii tokkoffaa kana qabadhaa, inshaallah nu wajji turtii godhaan isinin jenna. YouTube kanallee subscribe godhadhaa. Ma'a salaama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daarul Ulamarraa ana Barii TV Islaamaati.